Harka fuunee jira jirtu kabajamtoota fi jaalatamtoota qophii dhangaami'a. Bakka jiraatanii isin kaa'e isiniin jenna. Kabajaa fi jaalalli hawwin isiniif qabu bakkuma jirtanitti isin akka qabu isiniin jedha. Guyyaa har'aa kanas qophii addaa qabadhee gama keessan dhufee kan nama bohaarsuu fi kan namatti tolu. Hanga xumura qophii kiyaatiin wajjin turan affeerraa kooti an qopheessaan qophii kana Arashid Usuuti. Egaa aboo maal feeta simaa kanaan barbaadeetii bari nama bari fardaan soqan lafoo harkanii jetti Oromoon bari maal aboo maal kakkajeelteeti homaa rakkoon qabu yaada qabdu naaf ibsadhu bari gama keessan kana kakkajeeleetii bari maal kajeelte waanuma barbaadirraa himadhu homaan sodaatiniiti jalaawaa olti himachuun kiyya waa takkaan sitti himadhaati naageeshii ta'urra keessanitti ni geessa waan ati barbaadde nagaafadhu kakanaati maal barbaaddeeti mi'attii teessan takka tana lalda isiisaniin kajeelee bare maal barbaadde nikaa barbaadde je haraa seeraatiin kootabo karama seeraatiin dhufa jeeti isin garuu warri garraasanii bare ajaa'iba qabdanii maali waan lubbuu namaa bitu qabachuu waan beektan je habbeessa bilillaahi beekaa je obboleessa kiyya je duruu waa baasuun beektu waa fudhatatti dhundhumaati tartaati harka ol gogeemi waa baasuu irratti walakki gara keeyna kana bari gatii boojjiitiin fuudhanii gara keeysan kana abookaa ni waddaddee jeenaan bari je waan lama qabdi seetamu ajaa'iba maali maa qofalta lakki jechuma kee kanaatu na qofalchiisee bar je kajedhuan tamiin kajeelte je ta'irra xiqqootii bar je sun abbaa qabdii bar je akkam abbaa qabdi abbaa dhaqi je abbaa bar beekeetiin bar ati obboleessaayi abbee gura naa buustu jedheetii bar lakki aadaa keenyatti akkasii miti jaarsa baasii ergadhu je huni wal nu mal'uuna je lakki ati bar je bareedaati homaa rakkoon qabuuti akkuma ati jette deemaa je haya maasalaama deebi ka obboleessa kiyya nurra